Qabsoo keessa maal seente biyya galu jirtus kun abbichuu Biyya galtus abbichuu arabaa tokko yoo dhufee na daffa'ee abibti tiyya lubbuu inyinyinyinya ati qabsaatu waan beektu siifin deebisa taa'een sii deebisa. Ati habibti tiyya qabsaatu waa'ee oromummaa guutuutti beekta, waa'ee qabsootti qabsooftee beekta. Fatiyyee lubbuu obboleessa koon hin Na dhagee, sitti hima. Na dhagee, ati bari hin sodaattuudha hin jeeyin. Ati Oromoo isa gata Oromummaan keetuu naa xaraaxara. Maaliif jee, warri sirba baase biyya keessa taa'eeti, warri sirba irra dalagu jirus biyya keessa taa'eeti, habibti. Nyaatanii dhuganii tujjaara ta'anii utaalanii soofaarra luka isaanii saqqalanii biyya Na dhagee, soofaa keessa maal ta'an artiistiin Oromoo? Na dhagee, artiistiin Oromoo tokkoffaa soofa irratti waan saqqalamuuf hin jiru, artiistii Habashaati sun. Na dhagee, tasaasanii artiistiin Oromoo mana kiraa keessa taa'ee sirba Oromoodhaa baasa, okay? Okay. Annan galchuu. Taaksiidhaan deemaa Oromoodhaaf sirba baasa, bifti. Hoo asiin naa darbee waraqaan koo naa kenname deemuutti hin jira. Nan asiin. Tokko qabdee kaballaadhaan girgiddaadhaan na dhooftee lafa na buustee habibti tiyya. Nuti warri Jimmaa, Jimma keessa Amaaraa fi Oromootu makaa jira. Habibti aariyoo nabbaaniyoo xiqqalli jaallash indee yoomin nyaadhe yoomin dhuge gara ijoolleedha. Haadha, warri Jimmaa sodaattuudha jechuu keeti. An jenne ijoolleen. Aniin jedhe qabsoo hin dhaggeeffadhu fiqiri. Ani kan dhaggeeffadhu gizee warra Jimmaa yaamnu jechuu Abdii Geetaachoo ganamaa galgala Feesbuuka isarratti laa poostii miti, habibti. Biyya keessa taa'ee Siifin deebisa. galgalallee Dhalee sirba ilmoo kana lama nu waliin. qabatee, dhalee ilmoo lama qabatee jira, miila isaa saqqalee taa'ee nyaachuu jira. Bifti tiyya alamii isaa argee diqaalaallee nagarreen. Arabaakish Abdii Geetaachoo. Ati garuu Oromoodha. You Oromoo? Oromoo dhalaan jetti maagiin Oromoo miti Baangaaliidhaan. Amaaraam Oromoo miti. Baangaali, this is Baangaali. Ati baraan Oromoo miti. Oromoo yoomuu bilisoomtu hin jedhe. Geemii gisee taphattu Oromoo taata? No, an Oromoo miti jettee jirta, habibti jechuudha. No, dhuqoy, no, ani Oromoo miti. Oromoo jechuudha ashqaabaacii anaaf sii gizee taphannumaa dhufanii nuun kennin. Joon Daani'el eda sirba Oromoo bannaan dhaqanii leencatti guuraa bulan. Leencatti guuraa bulan. Oromoo immoo yoomuu siniin dabartu. Guys, wal gargaara. Yoomuu. Kottaa. Guys, tap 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 tap. Guys, tap tap godhame. Mi እድለኝ ነው እንዴ? ታስደፋኝ ነው መሰለኝ ማኪ naajjisiisuu deemti jireenyaan barbaadaan abibti tiyya. Abdii Geetaachoo galgalaaf ganama post godhaara ati Oromoo miti. Inni Abdii Geetaachoo ilmoo lama dhalee qaba, life social life isaa qacca'ee nyaatee jira. ትቀልዳለች ማኪን naajjisiisuu deemti abibti tiyya. Maa deemte maakiyyee gowwaa sodaattuu naan jedhani maakii narraa dhorke. Guys, tap tap, copy link godhaa shi. Guys, sirbatti bantee taphatta shi. Sirba kam? Haaroo amma bee. Lammata adabbii lammaffaa hin banuwan. Guys, tap tap, copy link godhaa. Ayyaa yemalsi mitti walii kennanii fatiyaan ajjeesuu deemta abibtiiti TikTokii Maaltu si ajjeese qoy? Ara. Eenyu inni si ajjeesu? Jaran na ajjeesa ka jarri ollaa soddaan. Uummata Amaaraa moo? Habibti aara kee fi aara mubaarakiif aslii faa yoo natti baatanii yoo na argatanii biyyatti qalli jaallash hin jiraachuun fedha habibtii tiyya. Atillee heerumte ibsaa qabda, rabbi umrii waliin si hareera. Son guyyaa takka halkan tokko illee heerumee hin baane bara. Qalli jaallash. Na dhaggeeffadhu, ofirraan dhorkisu ati. Hin danda'u, orkuu akkamitti hin danda'a? Ara baakkish an dubartii bara. Indee. Ati amma nafxanyaan Oromiyaa keessa qabdee na tumtii jechaa jirtaa? Ee. Siyaatumtu ayyaa sirba yoon si moo ni adabamta. Ayyee minin arga. Oromoon gowwaa ta'uu sii eda. Amaara jala bulte, Amaarri poolitikaa siitiin harkistee leenca irraa guurrataa bulte, har'a arraffamaa turan. Bazadee ambassaa taqabbalin jedhaa turan yadda ganama mana heelanitti. Mana intinaatti, mana maalni qaallitti tokkotti. Oromoon yoom bilisoomti? Maal godhanii naan galan nagarraan? Eda Habibti, warra muuziqaa Oromoo bane, ilmaan Oromoo akka jirtuun Amaara jalatti leenca guuraa bulte. Warabbal kaabaa qalidaalach inde. Gowwaa kana faaraa mee kunoo isin bantanii turtanii maa isin hin kennin achi bantanii mana Mubaarak turtanii. Oromoo yoom Oromoon amma ni beektaa? Argaa yes jedhu ijoolleen mana Na argaa fedhan laala, amma Oromoon amma ni beektaa, akkam ni beektaa, uummata Amaaraa kana bira deetee akka araadaaf godhuu barbaaddi. Gan araadammaa qaban dayyuusa hundi isiitu. Maaliif siin jeen dhaggeeffadhu, namni waan orma orma deemee orma jala fiigu waan naan ta'u aslan Oromuma orma jala fiiguutu naan taane. Inuma naan taane. በኋላ Maaliif jennaan nuti eeda sirba banneeti sirba san promotion tolchaa turre jechuu, nama 10,000 immoo akkana walitti qabne mana Mubaarakitti. Oromoon eessa jirti? Mana Joon Daani'el jirti jechuudha. Yaa. Garuu jookari osoo nama biraatii hojii taphatee kannitaniif illee rakkoon qabu. Osoo rakkoon qabu laal. Osoo inni suni nama biraatii waliin just nama isaaniitii nama biraatii wajji taphatee illee kan itti wayya. Nama ganamaaf galgala Oromoo arrabsu wajji taa'ee taphatu jira aslan. Okay? Yawwana keessaa walitti maniyyi ተጫ ተጫ jedhanii. ያ ሀቢብቲ ያን አጀንዳ ከን እኔ በጣም ትልቅ ሰው ነኝ። የመንደር አጀንዳ ማውራት አልፈልግም። ፈቲያ አንበር nama guddaa bar ajandaa mandara keessaa nan seensiin afooshaas keessu seenuun fedhuani. እኔ አራት ኪሎ ምገባ ልጅ Jechuun ነኝ። koo sanumaaf gaa. Kanaaf an TikTok irra si waliin teenyaan akkam na gootise, an nama አራት ኪሎ seenuu deemu bar. አራት ኪሎ seenuu fi maakiyyee. Yeah, of course. Booda ammaa miti. TikTok irra hin taa'inaa wanni jaaniif kanaa bar. Roobsanii, thank you so much. Wal gargaara mee family. Sa'a keessi barbaadishe. Maalan jira. Arbaa level ከገባ እዚህ ቤት ኢሊሊ ኢሊሊ darbitee beeku. Hin dhiiste isa sadaqaa kannu. Sirba banii. Sirba irra hojjedhee jira bar. Kootu. Copy link tara shan shan godhaame, copy linkiin 1000 guutee copy link godhaa, waan qabdan daddarbadhaa. Buna adda akkamaa jira na bira. Eenyu buna dhaabu jira? Heerii buna daaku jira. Heerii fixxee lubbuu. Eshi.